doolaara miiliyoona 100 fi miiliyoona 12 itti dhangala'e. Bal'ina lafaa heektara 23 irrattidha kan ijaarame. Wanta hundarraa adda bahee naannoo jireenyaarraa kiiloomeetira 70 fagaatee ijaarameera. Dallaan isaa hojjaa dheerinaa meetira 9dha. Kanuma irrattis dallaan elektirikaa meetira 3 dheeratu irratti diriirfameera. Taataan fiilmii Prison Break Scofield ta'ee lammiin Faransaay Paapiyoon mana hidhaa kana keessaa seenanii miliquu hin dandeenye. Sirreeffamtoonni keessatti hidhamanis achuma mana hidhaa kana keessaa gadhiifamuu yaaduun isaan bira hin jiru. Umrii isaanii guutuu achuma mana hidhaa kana keessaa dabarsu. Aanteeni firoottan isaanii dhufanii daawwachuu hin danda'ani. Bara 2023 manni hidhaa ijaarame kun manneen hidhaa balaafamaa addunyaa keenyaa kana keessatti makameera. Akkam jirtu hordoftotaa fi maatii chaanalii ajaa'ibaa. Seenessarraa keenyaatiin magaalaa Salvaadoor irraa baay'ee fagaatee kan argamu gonkumaa miliquun kan ittiin danda'amne akkasumas mana hidhaa sukkanneessaa ilaalchisuun qabannee dhiyaanneera. Nu waliin tura. Dhiyeenyatti kan muudaman ministeerri dhimma alaa Ameerikaa pirezidaantii El Salvaadoor Naayib Bukelee ifatti wata galateeffatan dhagahamaniiru. Sababiin isaa immoo Ameerikaa keessatti godaantota seeraan alaa qofa osoo hin taane miseensota garee wantoota sammuu adochan naannessanii fi galmee yakkaa guddaa qaban simatanii mana hidhaa amansiisaa fi eessattuu miliquu hin dandeenye keessatti ugguruu fi eeyyamamaa waan ta'aniifidha. Naayib Bukeleen waggoota muraasan duratti gareewwan yakkaa gurmaa'anii fi wantoota sammuu adochan dhuunfatamee kan ture El Salvaadoor fi pirezidaantii ta'anii wayita filatamaniin booda qormaatawwan olaanaa isaan mudate keessaa dhimma gareewwan balaafamaa kunneen tokko ture. Gareewwan humnaa fi maallaqa guddaa qaban kunneen to'achuu kan hin dandeenye taanaan dursaa biyyaa ta'anii itti fufuun faayidaa akka hin qabne hubataniiru. Kaayyoo fi abjuun isaanis El Salvaadoor hiyyummaa fi jeequmsa irraa bilisa taasisuun gara biyya badhaatee fi nagaan ishee mirkaneeffatamtetti ceesisu ture. Kana dhugoomsuuf akka rakkatanis dursanii beekaniiru. Kanaafuu qormaata isaanii cidhaa kanaaf murtee fi furmaanni akka barbaachisu amanuun humna qaban hundaan garee yakkamtootaa kunneen diiguu qofa osoo hin taane miseensonni kunneen yeroo dhumaatii fi yaaddoo uummataa El Salvaadoor akka hin taanee fi barbadeessuu qabu ture. Achiinis ifaan gareewwan kunneen irratti waraana labsuun miseensota gareewwan kunneen adamsanii funaanuun gara mana hidhaatti naquu itti fufani. Yeroo sanatti manneen hidhaa biyyattiitti argaman gahaa ta'uu qofa osoo hin taane sirna nageenyaa fi eegumsa dadhabaa fi yakkaawwan sukkanneessaa fi olaanaa kan raawwatan keessatti hidhuu fi amansiisaa hin turre. Kanaafis pirezidaantiin Naayib yeroo labsii atattamaa labsuun yakkamtoota adamsanii hidhuun dabalataan addunyaa kana irratti mana hidhaa isa guddaa qofa osoo hin taane miliquu yaaduu miti reeffi isaanii kan keessaa hin baane mana hidhaa Seekooti jedhamu ijaarsisaniiru. Waggaa tokkoo fi walakkaa qofaa keessatti yakkamtoota 100,000 fi 50,000 ol mana hidhaatti galchuun El Salvaadoor haala amansiisaanii qulqulleessaniiru yakkamtoota irraa. Yeroo sanatti daddabarsa wantoota sammuu adochaniin cinattis yakkamtoota galmee yakkaa olaanaa qabanis gara mana hidhaa kanaatti galchuu jalqabaniiru. Pirezidaantiin kun duula adamuu gaggeessaa turaniin magaalaa muummee biyyattii keessaa kan jiraatan uummata harka 3 keessaa tokko yookiin uummata biyyattii 200 ta'u mana hidhaa kanatti naqaniiru. Bu'aan kanaas maqaan El Salvaadoor qabatamaan jijjiiramuu danda'eera. Bu'aa qabeessummaa isaanii kanaafis shoora guddaa kan qabuu fi sodaa fi yaaddoo uummata haala amansiisaan akka haqamu kan taasise mana hidhaa Seekootii ijaaruu isaanii ture. Har'aafis bara 2023tti mana hidhaa qalbii addunyaa hawwatee kan turee fi Seekoot jedhamuun akkasumas hidhamtoota isaan daawwachiifna. Maqaa giddugala hidhaa shorkeessotaa jedhamee kan argate manni hidhaa kun magaalaa guddittii El Salvaadoor San Salvaadoor irraa kiiloomeetira 70 fagaatee naannoowwan manneen jireenyaa irraa adda bahee bakka baadiyyaa Teeklukaa jedhamutti ijaarameera. Bal'ina lafaa hektaara 23 irratti kan ijaaramedha. Ijaarsa isaatiifis doolaarri
miiliyoona 100 fi miiliyoona 15 akka itti dhangala'e kan himan pirezidaantiin kun dhaabbata jarasaa mana hidhaa kanaa fi diizaayinii baasiis ta'ee ijaaran ifoomsuurraa of qusataniiru. Piroojeektiin guddichi kun yaadawwan gaariis ta'ee dogoggoraan kan itti kenname yoo ta'u qormaata wal fakkaatan jeeqamaa kan jiran turistoonni biyyootii Laatiin Ameerikaa garuu kan jajjabeeffamuu fi deeggaramudha jechuun jajaniiru. Ergamtoonni paartii Riippaabilikaa Ameerikaa, koomishiniin mirga namummaa fi waldaan manneen hidhaa idil addunyaa jedhamus mana hidhaa kana kan daawwatanidha. Hundumtuu yaada isaanii kennaniiru. Manni hidhaa kun sababiin xiyyeeffannoo akkasii argachuu danda'e immoo diizaayinii addaa fi birimuudaa fakkaatuun kan ijaarame ta'uu fi gara mana hidhaa kanaatti yakkamtoonni hidhamanis hanga xumura jireenya isaaniitti dachee kanatti addunyaa alaa ilaaluu hin danda'ani. Manni hidhaa kun bakka jireenya isaanii umurii guutuu ta'ee jechuudha. Manni hidhaa kun fagoorraa wayita ilaalamutti gama guddummaa isaaniittis ta'e odola gammoojjii cimaa irratti kan ijaarame fakkaata. Mana hidhaa kanatti manni jireenyaa yookiin dhaabbanni kamiyyuu dhiyaatee hin argamu. Manni hidhaa kun nageenyummaa hidhamtootaa waliin wal qabatee namni kamiyyuu daawwachuu hin danda'u. Qaamoleen eeyyamameef yoo ta'e illee mana hidhaa kana daawwachuu fi gaaffii ifaan ergaa dhiyeessaniin booda hojiin qulqulleessuu yeroo dheeraa waan gaafatuu fi obsaan eeguutu isaanirraa eegama. Manni hidhaa kun namoota hidhamtoota gaafatanii fi seenuun dhorkamaadha. Hidhamtoonni kunneen aantee fi firoottan isaaniirraa akkasumas addunyaa alaarraa guutumaan guutuutti adda bahanii kan jiraatanidha. Namoonni daawwatan wayita dhufanitti dallaa guddaa dheeraa fi dhuma waan hin qabne fakkaatutti fuula isaaniitti argama. Dallaan mana hidhaa kanaa ol dheerina meetira 9 kan qabudha. Kana irrattis immoo dallaa elektirikaa meetira 3 fagaatuun olaanaan marfamee argama. Bal'inni mana hidhaa kanaa baay'ee guddaa fi hidhamtoota hanga 40,000 simachuu fi dandeettii kan qabudha. Kutaan mana hidhaa kanaa hundumtuu meeshaalee fi teekinooloojiiwwan nageenyaatiin guutamee kan eegamudha. Eegdota raayyaa biyya tokkoo fakkaatuunis kan guutamedha. Namoonni daawwatan gara mana hidhaa kanaatti akka seenanii fi eeyyama kan kennan pirezidaantii biyyattii qofadha. Pirezidaantii kanarraa eeyyama argachuun gara mana hidhaa kanatti namoonni seenanis sakatta'insa cimaa keessa darbuun dirqamadha. Naannoo mana hidhaa kanaa hanga fageenyaa kiiloomeetira 2tti bilbillis ta'ee neetworkiin kamiyyuu hin hojjetu. Namoonni daawwannaa fi seenanis jalqaba irratti meeshaa sakatta'insaa sibiilota adda baasu keessaa erga darbaniin booda meeshaa qaamaa fi lafee namaa sirriitti adda baasee kan agarsiisu X-ray keessa seenuun uffata uffatanii qofaa osoo hin taane garaa isaaniitiinis wanta tokko qabatanii akka hin seennes erga mirkaneeffameen boodadha gara kutaa ittaanutti kan seenan. X-ray baay'ee ammayyaa ta'een siimiis ta'ee maayikiroochipsii akka hin qabanne erga mirkanaa'een booda kutaa biraatti immoo namoota nageenyaatiin tokkoon tokkoon qaama isaanii sakatta'amee kophee fi kaalsii isaanii akka baasan taasifamee sakatta'insa cimaa kana keessa darbuun eegdota mana hidhichaatiin marfamanii daawwannaa isaanii itti fufu jechuudha. Hidhamtoonni mana hidhaa kanaa keessatti hidhaman yakka sukkanneessaa fi olaanaa kan raawwatan umurii isaanii guutuu achumatti dabarsuu fi waan dhufanii fi haala addaa ta'een bakka eeyyama kennaniif alatti sirreeffamtoota dubbisuunis ta'e sa'aatii murtaa'eef alatti turuun gonkumaa dhorkaadha. Miseensonni eegdotaa sirreeffamtoota kunneen eeganii fi to'atan hoogganaa isaatiin ala maaskii fuula isaanii dhoksuu yeroo hunda ni keewwatu. Hoogganaan mana hidhaa kanaa dhimma kana ilaalchisee wayita dubbatu ani maaskii kan hin keewwanne isaan waliin fuulleetti wal arginee dubbachaa hojii keenya hojjechuu waan qabnuufidha jedheera. Miseensonni eegdotaa keenyaas maaskii kan kaawwatan nageenya isaaniitiif jedhameetu jechuun dubbateera. Ija isaanii ilaalaan dubbachuu qaba. Hidhamtoonni kunneen yakkawwan sukkanneessaa jechaan ibsuuf garaa jabinaa gaafatu kan raawwatanidha. Magaalaa keessattis walitti hidhamiinsa cimaas kan qabanidha. Kanaafuu hidhamtoonni kunneen eenyummaan eegdota keenyaa beekuu hin qabani. Kun ta'uu baannaan immoo nageenyi isaanii balaa guddaa keessa seenaa jechuunidha. Ani maaskii kan hin keewwannee fi sababii lama qaba. Tokkoffaa sirreeffamtoonni kunneen ana ni beeku. Lammaffaan immoo hidhamtoota kunneen wayita dubbisu ijaan wal argaa fuulleetti ta'uu waan qabuufidha. Kana immoo maaskii keewwadhee raawwachuu hin danda'u jechuun ibseera hoogganaan kun.
Hidhamtoonni kunneen gara mana hidhaa kanaatti wayita dhufan harki isaanii duubatti hidhamee, miilli isaaniis sansalataan hidhamee qullaa isaanii ta'uun adeemsa sakkatteensaa keessa darbu. Sakkatteensa kana keessa erga darbaniin boodas kompiitara kaameraa dijitaalaa qabutti dhiyaachuun suuraa ni ka'u, ashaaraas ni kennu. Achinis lakkoofsi isaanii adda baasu ni kennamaaf. Hojimaata akkasii irratti hoogganaan kun wayita ibsutti sirreeffamtoonni eenyummaan isaanii sirriitti beekamuu qabaadha. Hidhamtoonni kunneen gara mana hidhaa kanaatti wayita dhufanitti namoota isaanitti siquu miiltoos ta'ee maatii ta'uu ni danda'a. Isaan dhoksuuf jecha waraqaa eenyummaa isaanii qabatanii hin dhufani, yoo qabaatanis kan sobaati. Eenyummaa sirrii isaanii hin himani. Kanaafuu ashaaraa erga kennanii fi suuraa erga kaaniin booda maqaa addaa isaan adda baasu ni kennamaaf. Hidhamtoonni kunneen garaagarummaa sa'aatii murtaa'een ni lakkaa'amu, ni gamaaggamus. Yeroo kanatti harkii fi miilli isaanii hidhamee uffata qaamaa saalqunnamtii isaanii dhoksu qofa uffachuun dirqamadha. Eegdonni mana hidhaa kanaas hidhamtoota gara galma gamaggamaatti wayita oofaa geessanittis hiriiraan tarreessanii haala sukkanneessaa fi saalfachiisuun mataa isaanii gadi qabsiisaniiti. Hidhamtoota kunneen ijaan fuulleen ilaaluun kan ulfaatu, jibbaa fi gara jabinaan kan guutamanidha. Fuula isaanii dabalatee qaamni isaanii hundi tumaan kan tumamedha. Tumaan isaanii kun qaama guutuu fi adda ta'us tokko kan isaan taasisu garuu ergaa fi kan ittiin ibsamanidha. Kunis lakkoofsa 666 yookiin ammoo ida'ama kanaa kan ta'e lakkoofsa 18 yoo ta'u, ibsisaa immoo gaafa seexanaa kan jedhamu suuraa guddaa tumatu. Yeroo tokkotti El Salvaadoor akka fedhanitti bushaa kan turan, wanta fedhee fi barbaadan hunda akka jecha sanaatiin raawwatamaa fi kan ture, akka uumaa waaqayyootti eentu haaduu, eentu lubbuun hafuu qabaa jechuun humna murteessuu kan qaban, laphee maatiiwwan hedduu kan gaddisiisan, manneen hedduu duwwaatti ona ta'anii akka hafan kan taasisan yakkamtoota kunneen simachuun manni hidhaa Seekot lammiilee El Salvaadoor fi boqonnaa fi tasgabbii akkasumas qilleensa nagaa kan kenneefidha jedhamaa jira. Hidhamtoonni kunneen gara mana hidhaa kanaatti wayita seenanitti maqaan addaa kan kennamuuf waan ta'eef hidhamtoota daawwachuun dhorkaan waan ta'eef aantee fi firoottan isaanii eessaa fi haala akkamiin jiraachaa akka jiran tilmaamuu malee qabatamaanii wanti beekan hin jiru. Tarii akka tasaa miidiyaaleen eeyyama argatanii gara mana hidhaa kanaatti seenanii akka waraaban suuraa isaanii televezyiinaan yoo ilaalan malee qaamaan argamanii mirkaneeffachuus ta'ee ilaaluu hin danda'ani. Manni hidhaa kun rakkoo bal'ina lafaa qabaachuu baatus galma tokko keessatti hidhamtoonni hedduun haala sukkanneessuun hidhamanii kan argamanidha. Bakka itti qulqulleeffamanii fi dhiqatanis iddoo tokkodha. Dabalataanis daandiiwwan biyyattii wayita jeeqaa turanitti gareewwan faallaadhaan wal waraanaa turan waliin bakka tokkotti akka hidhaman taasifama. Hojimaata kana kan ibsu hoogganaan mana hidhaa kanaa dogoggora tokko kan raawwatan yoo ta'e tarkaanfii fudhatamu sukkanneessaadha jedhu. Amma yeroon akka barbaadanitti itti bookkisan darbeera. Iddoon kun bakka walitti ajjeesan miti. Bineensonni kunneen kan darbeerraa baratanii nagaanii fi wal danda'uun waliin jiraachuu qabu. Seera kana cabsanii mana hidhaa kana keessatti jeequmsaa fi lola kan uuman yoo ta'e immoo adda bahanii kutaa dukkanaa eenyuyyuu waliin kan itti wal arguu hin dandeenyetti ni seenu. Kutaaleen dukkanaa kunneen ifa uumamaas ta'e kan biroo gonkumaa hin qabu. Bakki itti nyaatan, qulqulleeffatanii fi ciisan tokkodha. Bakki ciisichaas firaashii fi boraatii kan hin qabnedha. Madabii konkiriitii irradha kan ciisan. Guyyoota 15f erga kutaa dukkanaa kana keessa turaniin booda wayita bahan jijjiirama malaa guddaa mul'isaniiti jechuun dubbataniiru. Kabajamtoota chaanalii ajaa'ibaa keenya har'aaf waa'ee mana hidhaa sukkanneessaa addunyaa Seekot ilaalchisuun kan qindeeffanne kanumaan xumurameera. Akkuma kanaan dura chaanalii keenyaa fi namoonni haaraa taatan sabskiraayib gochuunii fi mallattoo bilbiltuu tuquun maatummaa keessan akka cimsitan yaadaa fi eeroo keessanis akka nuuf ergitan kabajaan isin gaafanna. Yeroo fi fayyaa gaarii isiniif hawwina.